Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya kallattiin amma gara appilikeeshinii keenyaa yookaan akkaawuntii keenyaa nu geessa jechuudha. Akkaawuntiin keenya haaraa miti kan duraan baname ta'ee isaa ammayyuu maaltu nu dhufa akkaawuntii keenya irratti kooyinii nu qabnuu fi pooyintii nu qabnu maqaa keenya wajjin kallattiin nu dhufa jechuudha. Dubartoota deebina fakkeenya akkaawuntii kana reefi yaalii waanuma kanaaf jecha kan banne kooyinii 200 qaba pooyintiin isaa 0dha. Akkaawuntiin keenya yaalii hundumaaf jedha maqaan isaa sanuma kanaan bannee jira kallattiidhaan akkaawuntii keenya riikafar goonee moobaayila biraatirra banannee jira. Amma moobaayila biraa bira dhaqnee moobaayila isa bira dhaqnee loogaawutu goona jechuudha. Akkamitti loogaawutu goona? Asii seetingii kana bira dhufna. San booda seetingii irratti kilik goonu isheen tokko nu loogaawutu ta'ettoon asirratti loogaawutu goona. Moobaayila keenya irra loogaawutu goonee jira jechuudha. Dileet irraa godhuu hin dandeenya. Kana booda silkii keenya badus yoo gurgurannes yoo maal ta'es yookaan yoo nu jalaa moofillee jijjiirannee jira jechuudha. Amma mooyyuu kan itti aanee isinitti agarsiisu moobaayiluma kana irratti akkamitti akkaawuntii lama dalaguu dandeenya yookaan lama ol dalaguu dandeenya jechuudha. Amma isheen tun jirti asitti switch akkaawuntii sana jira ishee dalagattuudha. Amma kan ofirra jiru akkaawuntii keenya kan irra jiru yaaliin hundumaa fedhu kana waan ta'eef amma immoo kan biraa Safiyyaa Abduroo keedhu kana yookaan immoo walta'ii keedhu kana bannee ilaaluu hin dandeenya jechuudha. Kanaaf yookaan sadiinuu kan biraallee daballee amma nu asirratti akkaawuntii gara 4 jechaadha kan dalagaa jiru silkii kana irratti jechuudha. Kanaaf hin danda'ama. Amma fakkeenyaaf Safiyyaa Abduroo keedhu irratti haa banuu jechuudha. Amma asirratti haa banuu maaliin godha? Isima gadi tuqaa jechuudha. Okay, waan yeroo baay'ee deddeebi'ee baneef hin seeyaa ekspertaan jedhee amma walta'ii irratti haa banaa. Kunoota naa banee jira walta'ii irratti naa banee jira jechuudha. Akkaawuntii lama irratti banee jira jechuudha. Haala kanaan akkaawuntii lama irratti akkaawuntii tokkoon moobaayila tokkoon akkaawuntii 2, 3, 4 illee dalaguu dandeenya jechuudha. Kanaaf wanti silkii tokko irraa silkii biraatti ittiin jijjiirannu kana fakkaata. Gaafiin yoo qabaattan poppoo irrattis haala irrattis booloo aappii irrattis yoo qabaattan karaa teelegiraamii keenyaatiinis asiin koomentii jalaattis nu barreessaa isiniin jenna waan nu dhageeffatan.